Ka Baalee Hararii ka'ee Baaleen dhufe gurbaa sheekaa miti beeki. Gurbaa sheekaa miti, Oromummaa akkas godhe. Hacaaluun bar sheekaa miti. Ani booda du'a isaatti illee amma na bu'aa jira, garuu sheekaa miti yookiin qeesii miti bar. Kaarsii dhaqee jaarsa akkanatti ofitti hammata. Galtee raftaati. Galtee rafta. Galtee rafta. Nama warra kana wajjin deeme taaziyaa isallee hin dhaynu, hin dhaqu jedhe. Nama warra kana wajjin deeme salaamallee ittiin qaraanu, hin qaraanu jedhe. Waadaa Nama Rabbi. Bildiginnaa jala deeme yoo du'ellee hin awwaallu, hin awwaallu jedhe. Hin awwaallu. Nama Bildiginnaa jala deeme salaamallee hin jennuun ahdii Rabbiiti jedhe. Amantiin jedhaan jiru waadaa Waaqati jedhe. Waadaa Rabbiiti jedhe. Waaqa Oromoon osoo amantiin itti dhufin Waaqa jedhee ol qabata. Arabaan nu himanii, nu araba dura gartee kana waamee qabee. Arabni isin Oromoo Islaamati jettee nu dhiifte. Oromoo Islaamati jettee nu dhiifte. Warra waan amantiitiin deemutu amantii nutti as garagalcha, Rabbi nu jalaa haa kaasu. Abiyyiin qofa argitanii isin qaallichi meeqa dhaadate duuba jira. Warri duuba jiru sanillee Rabbi nurra haa ta'u. Ija isaanii Rabbi haa qabu. Qabiin ija isaanii Rabbi haa qabu. Gurra isaanii Rabbi haa qabu. Namni Hacaaluu ajjeese haa maraatu. Haa maraatu jedhime. Namni Hacaaluu ajjeese haa maraatu. Warri harkaan waan badaa waan Oromoo irratti dalaguu katabu haa maraatu. Gurbaan gartee ganaa nurratti gadi bahee nurratti lallabu haa maraatu. Ee, hin fageessinu. Jarru osoo gadi hin dhaabbatin. Osoo miilan gadi hin dhaabbatin. Osoo filannoo makanaa achiin dabriin bakka 10 seente. Taakkalaa uummatira namni an jaaladhu hin jiru. Qabsoo gaafa Adaamaatti irratti, qabsoo gaafa asiin dura dabarsetti ol baheen nu gane, warra nu gane Rabbi haa ganu. Walitti jala Rabbi haa deebisu. Dhageeffadhu. Jawaar Muhammadii fi Lammaa Baqqalaa, Hacaaluu dhabne silaa. Jara dhabne hin jiraadha jettee hin yaadin. Hin jiraanna. Oromoo afaan tokko duruu tahee Rabbi wal haa taasisu. Waan biraa waan si himu. Bakka feete jiraadhu. Qooda feete keessa jiraadhu. Dhaaba shanaa qabnu, shananuu warra galgaalu Rabbi nu haa taasisu. Waadaa seenaa shananuu yoo qabaattan. Silaa Rabbitu gartee yoo duraa bakka bakka nu kaahe. Shananuu yoo qabaanne hin gargaarra, waadaa Rabbiiti jedha. Ee, tana qilleensan nu keessa Rabbi baase. Waan nu gootan gabbaa yoo jedhan guyyaa takkitti isin kadhata jarri kun. Guyyaa takkitti isin ganamaan kootta. Hin dadhabina. Firaasharraa gadi ba'ee gurbaan miila qullaa baadiyyaa keessa deeme, ati odoo biyya galtee ji'a 2 eeguu hin dandeettu. Hin dandeetta? Mee ol qabi harka marti kee. Abdanne. Yaa Rabbi, si qabanne. Yaa Rabbi, jara tana kaallamta asumarraa nurraa fuudhii daaraa bubbee fuute Rabbi haa godhu. Oromiyaa Rabbi haa bilisoom. Jawaar Muhammadii fi warra Jawaar Muhammad duuban jiru. Gurbaa wayita Hacaaluu fuudhanii deeman rasaasa itti dhayan, kunoo nutti dhayaa jiran hin jenne. Anaaf si odoo taate lafa keenya biraa fiina. Dhugaa bosoma dubbiin tun. Ila kunoo nutti dhayaa jiran jedhe, yoomuma maayikii lafa kaa'ee tara jedheen hin tarre lan, ijoollee haqa dubbattutu tabarre. Ijoollee haqa dubbattu nurraa hidhani. Warra nu hidhe kana Rabbi hidhatte haa galchu. Warra nu hidhe kana Rabbitti hidhatte haa galchu. Hin qajeelchin jedhanii nurraa haa qajeelchu. Qajeeluma duniyaa eegatittaniif taa nurraa Rabbi haa qajeelchu. Obboleeyyan. Nama Oromoo hamatu Rabbi nurraa haa balleessu. Nama Oromootti dalagu Rabbi nurraa haa balleessu. Tokko Rabbi nu isin godhe, tokko nu haa taasisu. Warra yaamamu gammadu Rabbi nu haa taasisu. Gablaa yoo qabaatte gadi hin bahin, manaa ciisi, sira irratti ol deebi'i, Rabbi odoo jirtu si jeese. Yoo gablaa ka qabaattu taate, yoo ka yaamiinsa hin feene taate, wallaahi billaahi osomaa jirtu duute ati. Osomaa jirtu duute, manumatti nurraa hafi. Ka har'a booda yaamisarraa hafe Oromoo miti jedha. Ka har'a booda yaamisa dhugaa jirurraa hafe keennaa miti jedha. Yoo rakkoon goote mootuu warratti haa beeksifatu. Yoo hin dubbadhe waan isin keessaa quyxu, yoo rakkadhe hoo jedhaa jirtan. Yoo rakkoo qabaate haa warratti himatu. Masgabni isaan bira haa galu. Ilmi Oromoo miliyoona 50 miti. Miliyoona 5tu bilisummaa nu baasa. Warra milkaahu Rabbi nu haa taasisu. Waan kenna Rabbi haa dubbatu. Waan kenna qeesotaa fi sheekonni reefi isiniin jedhu, yeroo hunda galma yoo geennu asumatti sheekota qeesota koottaa nuun jedhanii. Har'a Har'a nuti wal waama, isin asitti hafa. Nagaan jiraadhaa, warra uffattii Rabbi nu haa taasisu. Hayyee, galatooma. Nun geenne, har'aaf hin geenne. Dubartoonni waa dhaamsa dubbatu dabarsifachuu barbaadan jirtu. Dubartiin waa'ee saba tokkoon tuqinaatii Kunoo, waan kunoo. barbaadan ofirraa dubbadha. Yaada keenya gabaabsinaa dubartii kenninee amma booda namni tokko poolisii fi poolisii Kaalgarii nuu galateeffatee guyyaa biraa walitti deebinaa. Kootu gara waltajjiitti, dubartiin yaada dabarfachuu barbaada. Hin deebinaa, hin deebinaa. Asalaamu alaikum, assalaamu alaikum. Kan biraalleen akkam jirtan? Beektani, nuti gaafa hayaa ginnoo jechuu dhageessanii? Hayyee. Isuma qofa na beekan sa'a, namni hedduun nan beeku. Gaafa nuti gartee waliin dhufnee teessoo Oromoo jennee waan Oromoo dubbannu, dhiira keessa ana qofaa ture jechuudha. Dubartii keessa anuma qofaatiitu dhiira keessa taa'ee teessoo Oromootis, waa'ee Oromootis, waa'ee namummaa keenyaatis, ka gurraachaatiifis, ka gaafa Suudaanii asitti mangistiin ajjeestee hiriira baaneefis, bakkuma kanatti teessoo Oromootis namni na beeku haa dubbatu. Rabbi na araaramu, gaafaan akka jiinsii fi tiishartii fi rifeensa banaa deemu kagartee islaamummaa kiyya osoo hin jabeeffatin, osoo gartee uummanni faranjii high school keessatti yoo hijaaba uffattan akka sareetti isin ajjeesnee, rape isin goonee, karaa irratti isin ajjeesnee isin finna ja'anii biyya kana guddadhe jechuudha. Isin galee jira. Arraa ammoo Oromummaaf takka taanee, Oromoon dubartiin irra heddummaatee akkana bahuu kanaaf gammachuu guddaan na dhaga'ama. Mirgi Haacaaluu, mirgi Jawaar Mahammad, mirgi ijoollee Oromoo ta'a amma duraatiif ilaa ammaan kana political assassination malee haa ajjeesaniif Haacaaluu waan biraatiif miti. Gaafaan Anfarree keessa ture, mana xiqqaa kana keessatti waliin haasawaa ture Jawaar maali Haacaaluu. Jawaar illee maaliif Anfarree gaggeessituu keessaan ture jechuudha. Har'aan tana Oromoon akkana gabbaatee sababaatu Haacaaluu ta'e malee Oromummaatu nu gabbaase. Haacaaluu dhiira ta'e, dhiira dhiirarra ta'eeti gabbahee isaan duratti waan politikaa dubbannaani assassination nama isatti dhihaatu erganiiti malee, wanni gartee har'aan tana nama tokkoo miti, nama lamaa miti, nama sadii miti, wanni gubbaarraa itti gad kannameetitu isa ajjeesisiise Oromummaadha malee, sila afaan isaa waan Oromoo hin dubbanne ziippaa itti naqatee sodaatee kadeemu yoo ta'e, namni har'a isa ajjeesu ni jira. Ni fiti aangoo kannaniitii fiti nama isa godhanii waan biraa godhuu danda'a jechuudha. Har'a ammoo akka sheeni keenya je'ee si galee, islaamummaa isaa, kiristoonummaa isaa, waaqeffatummaa isaa sanii miti kan nu bobbaasaa jiru. Suni amantiidha. Amantii ture Oromoon Oromummaa isaa beekti. Akkasii akkasii miti. Ka islaamaatiis miti, Araba jechaa hin jirru, Islaama jechaa jirra. Ka kiristaanaallee faranjiin nutti dhufe islaamummaa Afrikaan fanne. Akkasuma akkasii miti. Namni story keessan, history keessan hin beektan, deemaa baradhaa. Ani gaafaan afaan Oromoo sirriitti hin beekne, heeraan hin beekne, biyyarraa ba'e xiqqeenya kiyyaan. Har'a Oromoo keessatti akkan afaan kee Oromoo dubbachuun waan guddaadha anaaf akka nama takkaatti. Qeeroon har'a jirtu tuni, qeeroon har'a dubbattu tuni, Rabbiin bilisummaa keessan lafatti isinirraa hin gatin. Rabbiin gartee har'aan tana bilisummaa teenya nuu kennee akka asitti mirga qabaannee har'a dubbachuu dandeenyu, falmachuu dandeenyu, mangistiin biyya tanaa nu eeydi. Mangistiin achi tokkichaa keenya kan wallisuu fi hinaafanii gabbaasanii ajjeesan. Warra jaraarraa nama takka ajjeesaa hin jirani, waan fedhe godhaa jiranii. Oromoo teenyaas Rabbiin takka isin haa godhu. Galatoomaa, itti fufaa, qabsoon itti fufti. Tokkoon du'ee, kumaatamii du'ee, qabsoon teenya hin kuftu, itti jirra.